Awustiraaliyaatti lammiilee Itiyoophiyaa fi waldaan diyaasporaa hawaasa Oromoo sabaaf sablammoota Itiyoophiyaa fi uummanni Eertiraa biroo waliin ta'uun gidduu seentummaa fi odeeffannoowwan sobaa garaagaraa mormuun hiriira nagaa magaalaa Kaanberaatti bahan. Lammiileen hiriiricha irratti hirmaatan kunneen mootummaan Itiyoophiyaa duula olaantummaa seeraa kabachiisuun fudhatee akka deeggaran ibsaniiru. Dhalattoonni Itiyoophiyaa fi jaalattoonni Itiyoophiyaa hiriira ba'aniin gareen TPLF tarkaanfii raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti fudhate balaaleffachuun rakkoo nageenyaa uumamee fi yakka gantummaa raawwate balaaleffachuun humnoota dhiibbaa alteerummaa Itiyoophiyaa irratti taasisuuf yaalanis mormaniiru. Guyyaa irraantinaa wanni asitti hiriira ba'aniif akkuma beekamutti. Sabaa sablammoonni Itiyoophiyaa keessa jiran guutumatti haala yeroo ammaan tanaa keessatti addunyaan waa'ee lola naannoo Tigraay keessatti deemurraa kaasee Itiyoophiyaa fi akkasumatti Eertiraa irrattis waan gartee hin malle irratti fudhachuudhaaf tarkaanfii adda addaa waa'ee kijiba irratti rarra'ee irraa kan ka'e saduro dhaabbachuu fi balaaleeffachuu fi har'aan tanaa asitti walin qabamnee jechuun uummata birooti wajjin. Balaaleffannaa warra mootummaa teenyaa mootummaa Itiyoophiyaa balaaleffatu jechuudha. Ee ammoo akkasumatti gartee tola waraanni keenya raayyaan ittisa biyyaa uummata tuuta namaaf naarisoo hin qabne san irratti fudhate san deeggarsa mootummaa teenyaa akkasumatti Dr. Abiy Ahmed cinaa dhaabbachuuf asitti argamu. Uummanni wajjin argamna kunillee. Uummata sabaa sablammoota Itiyoophiyaa keessa mul'atu afaan addaa aadaa addaa wajjin asitti argamna. Hirmaattonni hiriira kanaas jijjiirama Itiyoophiyaa keessatti dhufe tumsuun sabaa fi sablammoonni Itiyoophiyaa keessa jiran martuu holola sobaa humni badii TPLF geggeessuuf yaalii balaaleffachuun ce'umsa biyyattiif akka hojjetan ibsaniiru. Akkuma gartanitti alaabaan biyya adda addaa naannoo adda addaa irraa dhufanii hiriira kanarratti irraa qooda fudhachuu jiranii. Kanuma wanni guddoo walii dhufeef haalli amma biyya keenya keessatti deemuu jiru mootummaa Itiyoophiyaa tan amma jirtu gargaaruudhaa fi waa hundaanuu isaan cinaa dhaabbachuu bakka nurra jirtu saniif walii qabamnee jechuudha. Badhaadhinaa kana bira sabaa sablammoota dhaabbate kana arguu kiyyaaf waan guddoon nan dhageeyamu. Akka mootummaa badhaadhinaattis taatee akka abbootii gadaattis akka gartee aadaa Oromoo gadaa keenyaattis Oromoon hammataadha jaalataadha. Uummata bal'aadha eega jenne har'a uummata kana hammannee jaalannee wajjin qindooyinee tarsimoodhaan har'a waliin qabnee asitti dhufnee akka mootummaa badhaadhinaatti uummata kana nuutu har'aan tana gartee akka deeggarsaaf dhaabbatan irratti aleenee asiin geenye jechuudha. Har'as boruus ta'ee mootummaa teenyaa mootummaa badhaadhinaa Dr. Abiy Ahmed bira dhaabbanna fuula durallee bira dhaabbachuuf teenya hanga. Haayinii Abiy Ahmed irratti qabsaa'e kun ifa bahutti wanni irraa ifa bahutti deebi'uun jiru itti humna qabsoo teenya har'a taakkaadha maayyiin ganaadha. Guyyaan kun nuuf guyyaa gammachuudha. Saboonni, sablammoonnii fi uummattoonni bakka garaagaraa irraa walitti dhufuun mootummaa keenya kan balaaleffatan waliin taanee kan balaaleffannu waan ta'eef fuula duraafis ejjennoo biyyaa diiguuf bahu irratti waliin taanee ni balaaleffannaa jedhaniiru.